Kun Radio Nurul Hudati. Radio Nurul Huda segala umat bantati. Nurul Hudan surat albi muslimati. Nurul Huda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جتن كبجم توتا دقيفة توتا راديو نور الهدى. الحمد لله كرقار سربي قداتين سقنتا قويا كميسا قبني ديها النجر كوبيدين سقنتا راكي ستسنف ليه سنو كوبي قاتشن إسلاما جارمي بلتيتي في برنو تاك إداء كل قلوتي جل كبرتي أوري فنو بلان لقي سوني كلا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akam jirtan kabajam totor duftota media Nur al-Huda. Odeifanno jundik dami shambarakum ala mafdik damai sindagay sifna. Odeifanno guyyar rakan snifdeh suan Abu Bilal Husseini. Majlisni wali gala magala finfinne kore ujira wa chiftuf mindana kanka falamne murtaysi. Uggantota majlisa magala finfinne kaysa namunni tukumma hawasa muslima di gufi. Akka ujinin ujjatamni gufachi sunja kofalaka ni mindafur atanjiratu dibsame. مجلس مغالا فين في النيب سغيالا مدورا باسين امانا امتا رايتك ان مغال مان باسو فرقا تشاجراتو سبيكسسي حالو مكانان بلچين سي فاينانسي مجلس سي چانگو گي جين قرطة مي بو آن ارگمي لحاتي رقاسي فمي وجدت سينا موتي قبين يهواسا مسلما قساسا موانين قبنيف من دانو جيرا وچي ستومن مريد اموت اسلاما مغالي چافا كاين كفلم نكا مرتي ستهو غبا فمي مسين سوتاو جيرا وچيفتو منا مريچا جدو مراسني مرتيچا مرمونگر واجر بلچين سافي نگينيا مغالي چات تدقون پرزدانتي مجلسة مغالا فين فيني كانتان شيخ سلطان حاجة مان الرتي مننا دي سو دي فنون ني اديسا كان موردوفون شيخ سلطان وامماني كان قرطة منيوتهو دي بساكن نني نموتا كان جدو نمني جاتو كوتي دلقا ملي برين كم جيقدمي توربا كفلمو فجراتو في قابيني عواسا مسلما كساسا ما جرو كان الابس سوفتر كان في كان اكفرتانو بچيسا نيجرو وغنطوني واجرا نغينيات ستركان فين فرطة مصري تهوفي ركو جدو إساني جرو مرينة كهي كان همون كان الدبين تهو غبا فمي وديفا نوبراتي نمو مجلسني فدرالا كميسا رأتي والغهي عريفة چيسا وامود أغامي حتو ملي مجلسني مغالا فين فنيغة ميساتين والغهي جررتي علماء اني ديقدمي جهان امتان نانو ليهن در رابة كبو فمنا كارغموك ابنججون اجنو إسايب ستو وديفا نوني أديسا بوردين فلنو بيال الساقا في من نمرينا نو تقرأي فلنو غجي سوف ديه سيكان انفرد نتهو بيكسيسي بوردين فلنو بيال الساة اتيوبيا غافي من نمرينا نو تقرأي فلنو غجي سوف بوردي چاكرا وچي سوف ديه سيلال چي سيب سباسين من نمرينا نو تقرأي فلنو مرسا جافا غجي سوف مرتو دبرسين اكاتا هيرا موتو ما فيدرال اتيوبيا تي بوردين فلنو بيال الساة اتيوبيا مرتي چفرد چون فلنو اكرا وچي سوف فلاني چاگا گيسو فموهم ننما في لوجيك تكسي برباچسو اكا کو پيسو في اكا سمس مرتي اسا منا مرچا فاكا بيكسسو کنگا فتي تورتهو ابسي بوردي چيبسا اسا کنان صدر کافي درالات تستيينان نتا انگون فلنو را وچيسو کن بوردي فلنو بيال الساقو فتاو هير موتو ما كي يتدبتو کوف لما في مراتو کو جلت اكا توم ميبسون حالو مکنان بوردي چي فلنو را وچيسو فكو پي برباچسو گا گيسا وسو جرو سبب ويرا را فيروسي كورونا تين كوبين قد ما توري قفا چوب اكسسي كانو موردوفون بوردي چهالا ويرا را فيروسي چا غما غمون قامت اميلال والين ارغير رت مرياتي بودا فلنو بيال سا جافان كارو راي روك ابامي توري ترا وچي سونا كان دندام نمورتي كان اتكن نمتهو ابسي بوردي چا كون نياد ديسا مورتي كان اسما نماري بكا بوتا امتا فاكا ديسي من نماري چاس غافي دياتي فرچون هي كان هيرا كا اتكن نمو يغ مورتي سي بودا من نمره فدراشنیتیس مرتی و تبجی سدی برکو مل مافکو دل مدبر سین سبب ویر را ویرسی کرونا تیم فلن نوگ گیسو وان اندن دام نیف من نین مره فدرالا فی نان نو لیهو جی سانی اکت ففم مرتی سی جرجده حالو مکنان فلن نوم بیال سا جافان سبب ویر را تین دیرته آل لجرو کرتا می فلن نوگ گیسو نکدن دام وانگ مرکنا اوتی بوردین فلن نو بیال سا ایتیو پیانا نو بیتی کمیتو فلن نو انگا گیسو من نمره نان نو تگرائی نان نچتی فلن نو مرسا جا فاگا گیسو فمورتین دور سیفی بوردیچی مورتی چا فرد چون را وچی سو کبجت چون گافین دیسے بورا سیرا کن انکبنے وان تحیف فرد تمہ انکبو جدے
lammiileen Itiyoophiyaa Saawudiitti dhaman rakkachuu himan. Mootummaan Saawudii sababa dhukkuba vaayirasii koroonaa ji'oota muraasa dura lammiilee biyyoota garaagaraa hayyama jireenyaa hin qabne biyya isaaniitti kan deebisu ta'uu ibsee ture. Kanuma hordofuun magaalota biyyattii garaagaraatti Itiyoophiyaanonni hedduun qabamanii mana hidhaatti dararamaa jiraatu dhagahame. Akka namni Saawudii magaalaa Riyaad irraa dubbisne tokko ibsetti tarkaanfiin kun Saawudii magaalota hunda keessatti fudhatamaa jira. Garuu duraan nama hayyama jireenyaa hin qabne qofa irratti tarkaanfiin fudhatamaa kan ture ta'us amma ammoo nama lammii Itiyoophiyaa waraqaa hayyama jireenyaa qabuu fi hin qabnes daandii irratti yoo argame qabamee mana hidhaatti kan darbamu ta'uu hime. Itti da'uun namni kun duraan namoota waraqaa hayyama jireenyaa hin qabne qabanii biyyatti deebisuun baratamaadha. Haa ta'u malee kan ammaa kun adda amma sababa kanaan manneen hidhaa gurguddoon magaalaa Riyaad keessatti argaman guutamanii namoonni hedduun alatti hidhamaa jiran jedhe. Hidhamtoonni hedduun haala fayyaa isaaniitiif yaaddessaa ta'e keessa jiraachuus ibse. Lammiileen kunniin sababa mootummaan Itiyoophiyaa dhimma isaanii lafarraa harkisee biyyatti isaan deebisuu dagateef manneen hidhaa kana keessa tursiifamaa jiraachuus dubbatan. Odeeffannoo wal fakkaatuun lammiileen Itiyoophiyaa ji'oota sadi dura biyya Yaman keessaa mootummaa Yamaniin magaalota Algaar, Sa'aadaa fi Atiik keessaa baafamanii daangaratti facaafamanii Saawudii mana hidhaa Jizaan keessatti rakkoo cimaaf saaxilamaa jiraachuu gabaafame. Baqattoonni kunneen gaafa daangaa Saawudii irratti poolisoota Saawudiitiin to'ataman namoonni muraasni akka ajjeefamanii fi namoonni gariin madaa'anii namoonni hedduun immoo saamamuu dubbatu. Warreen to'ataman yeroo ammaa mana hidhaa Jizaan keessatti argaman. Hidhamtoonni mana hidhaa Jizaan keessatti argaman gara namoota 4000 kan tilmaaman yoo ta'u mana tokko keessa namoota 380 hanga 400 akka uguramanis odeeffannoon arganne ni addeessa. Lammiileen kunneen mana hidhaa kana keessatti rakkoo midhaan nyaataa, bishaan dhugaatii fi dhibee adda addaatiif saaxilamaa kan jiran yommuu ta'u ho'a dandamachuu dadhabuun namoonni sammuun isaanii tuqamee fi qaamni isaanii laamshayee dhaabbachuu hin dandeenye hedduun jiraachuu saddeessanii jiru. Lammiileen kun yeroo garaagaraatti mootummaan Itiyoophiyaa dirmatee fi karaa imbaasii Itiyoophiyaa Saawudiitti argamuun akka gara biyya isaanii deebisu iyyatanis hanga ammaatti qaamni isaaniif dirmate kan hin jirre ta'uu himan. Sirni ajjii bara kanaa namoota Saawudii keessatti argaman muraasa qofaaf kan hayyamamu ta'uu ibsame. Ministeerri ajjii fi umraa Saawudii ibsa dheengadda sirna ajjii bara 1,441 ilaalchisee baaseen sababa weerara dhibee vaayirasii koronaatiin namoota biyyattiitti argaman muraasa qofaaf kan hayyamame ta'uu fi akkasumas lammiilee biyyoota addunyaa kan biroo irraa dhufan kan hin keessummeessine ta'uu beeksise. Itti dabaluunis murtiin kun rakkoo dhibeen kun yeroo ammaa ilma namaa irraan gahaa jiruu fi barsiisa islaamummaa bu'uura godhatuun kan kenname ta'uu ibse. Guutuu addunyaa irraa waggaa waggaa muslimoonni 2,000,000 sirna ajjii raawwatuuf gara Saawudii kan imalan ta'uun ni beekama. Haa ta'u malee waggaa kanaaf Saawudiin imaltoota kanarraa sababa COVID-19 balbala cufattee jirti. Akka ministeerri hajjii fi umraa Saawudii ibsa wixata dabre miidiyaaleef kenne irratti mootummaan lakkoofsa hujjaajota baranaa irratti qorannoo godhaa jira. Hanga ammaatti ifatti hin murteeffamne haa ta'u malee namoota 1,000 yookaan ammoo sanii gad ta'uu mala jedhe. Ministeerri fayyaa Saawudii Tawfiq Arraabi immoo gama isaatiin namoonni hayyamameef kunis magaalaa kabajamtuu Makkaa gahuun dura qorannoon COVID-19 ni godhamaaf. Eega hajjanii boodas guyyoota 14 namarraa addatti of baasanii akka turan ni dirqisiifaman jedhe. Akkasumas namoota umriin isaanii 65 ol ta'ee fi dhibee waaraa hamaa qabaniif hin hayyamamu jedhe. Guutuu addunyaa keessatti lakkoofsi namoota dhibee vaayirasii koroonaa irraa fayyanii 5,200,000 dabre. Weerarri vaayirasii koroonaa ammas addunyaa keessatti saffisaan kan tamsa'aa jiru ta'us lakkoofsi namoota vaayirasii kanarraa fayyaniitis dabalaa jira. Haaluma kanaan hanga guyyaa har'aatti lakkoofsi namoota fayyanii 5,200,000 kan gahe yoo ta'u gama biraatiin ammoo lakkoofsi namoota haaraatti vaayirasichaan qabamaniitis biyyoota hedduu keessatti dabalaa jira. Haaluma kanaan Ameerikaa keessatti yeroo jalqabaatiif guyyaa tokkotti vaayirasichi namoota 38,386 irratti argamuu gabaafame. Haaluma walfakkaatuun Biraaziilii fi Indiyaa keessatti walduraa duubaan guyyaa tokkotti namoota 41,000 fi 17,000 irratti kan argame ta'uu odeeffannoon ni addeessa. Walumaa galatti guutuu addunyaa keessatti hanga ammaatti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii 9,500,000 kan dabre yoo ta'u lakkoofsi namoota sababa dhibee kanaatiin du'anii ammoo 4,085,600 dabree jira. Itiyoophiyaa keessattis lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin qabamanii 5,000 dabree jira. Egaan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Nuur al-Hudaa odeeffannoon guyyaa har'aatiif qabannee dhiyaanne kanumaa qophiilee hafan wajjin turtii gaarii qabaadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
hayyee buleessa keenya awwaalaal odeeffannoonuuf dhiheesteef galatoomni. Rabbiin sirraa haa jaalatu. Egaan kabajamtoota dhageeffattoota keenya amma gama jaarmee bultii islaamaatti ceena. Iyyannoo al-hada dabre dhihaateef murtii sheeknii keenya Dr. Luwaal Islaam nuuf dhiheessan akkatti aanutti isiniif dhiheessina. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jirutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaala. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisi halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisi ilaala. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waliyyus saalihiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaliin. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أبلوان لقيفة تهرتو هردفوتا تي في نور الهدى جالتوتا بروغراما لدتش جاللا ورين إينا إرغتن خرا بروغراما خنا وانهم بيني برا تشوف تا إسين الرائر رتقو تشوف واما ما إسين التأدبا فتشوف خان هر الكني قويا هر كأدر رخايتني ديبي ايغا تاجرتن ديبي سان ديبي اين غافريتن تيساني قونو اكا ارما قديتي غرغار سربيتين مال جاو بليخ ايسخيني خوني تدوراتي افلين همو جيمكا هما ركناميتي غرو انمو قبطا غرتي بي يكينياتي انتلاتا كان جالات لدوبا اكما ربين غرتي جالاتوتين انتلاتا نفور اجيتين bu'uura baqeeffadhee akkasumatti duuba waan barbaachisu reeba'iis godhee isii ilaaluudhaan isii duubaillee qoratuudhaan karaa hundaan eeganaa taateen boodatti amma isii tana manaan geeyyachuudhaaf akka gaariittiin tattaafachaa jira. Akkuma isin hubeeytanitti fuuni kuni amrii laaftuu miti. Yoonii fi fuuni kun bu'urri isaa tole. Wanni boodaan dhufu bultii riiskii ilmaaniitiis laaftudha. Ammoo bu'urri jalaa kun yoo bade wanni namaa toluu hin jiru. Tanaaf jecha wanni dhiyyannaa ergadheef mee waanin ani gaaritti beekutuun hamtuu ta'uun bala. Wanni ani itti gammadaa jiru irruu ta'uudhaan bala. Tanaafu akka shari'aan islaamummaa jettutti intala akkamiin fuudhuu qaba? Maaliin guuttachuu qaba? Maaliin sanirratti deemuu qaba? Waan isin dhaamsanaa dhaamtanitti. Qanqalootii yahii kadheetiin qoobaddaan itti saffaree akka gaariitti hidhadhee qonyeerra kaayyadhee deemaani mee dhaamsa keessanii na dhaqqabaja obboleessa keenya kun. Yaa obboleessa keenya ta duraatii wanni isin jennu rabbiin fuudha si jaalachiise wanni rabbiin na uumeef rabbii kiyya gabbaru nyaadhee dhugee udaanii ficcaanee jiraachuudhaa miti akka abbaan kan ku haadhatiyya fuudhatti anis fuudhee. Ilma ofirra hambisuun qaba jechuutti yaaduun kan ka'e. Ta duraati fuudha kanaaniin hamtuurraa if eegee isiillee eegan tala takka jettee yaaduu keetiif rabbii kee galatoonfadhu. Rabbii kan ka'e karaa faaga kanarra si kaayee galatoonfadhu. Maaliif irra hedduun nama dhiiraa fi dhalattis hedduu wanni gartee itti dagamu qaraatii fixadhee mana jaaree makiinaa bitee waan akkanaa godhee waan akkanaa tahee. Akkasittiin fuudha jedha. Kan duuti duwida qabattee jala deemtu inni du'a dura deema isiin jala deemti waan boru isa mudataa hin beeku rabbii tokkicha malee. Irra hedduun namaa karaan dagamaa ati immoo jirumatiyya wanniin eegaluun fuudha tahuudha qabdi jettee lafaa ka'uun kee odoo gartee akkaawuntiin heddummoo ifadhaa yaadiin ta duraati. Warra gartee rabbiin if qabeef wa'in khiftum caylatan fasawfa yughniikumullah warra rabbiin je'esanirraa rabbiin si'aa godhu duuba. Obboloowwan wanni walii ibsinu wal yaadachiifnu yaa gaafata siin dursinee fuudha jechuun ilmi namaa tokko haraaraa dhala baafachuu jechuu miti. Fedhinnaa guuttachuu jechuu miti. Bishaanuma ofirraa gannaquu jechuu miti. Maalifiin fuudhaan kana dura wanni rabbiin karaa godheef maalifi? Sanyiin ilmoo namaa addunyaa irratti akka jiraattuuf
odoo ilmi namaa kun akkuma rabbiin gaafa dura aadam uumetti namni jiraate haawa jiraachuu baate ilmoon namaan argamtu eessarraa argamte dhalaarraa jechuudha. Intalti dhalaa yoon heerumne gurbaa yoon fuune sanyiin namaa eessarraa uumamti. Dura sanyii namaa jiraachisuu kana jecha rabbiin addunyaa tanarratti khaliifaa na godhe jechuuf itti amanu dhaggeeffadhaa obbaleeyyan. Lammeessaa rabbiin wanni nu godhe dachee irratti hin uumeef samii keessaa malee ka qaba. Dachee irratti immoo jinnii fi ilma namaati jira. Wanni rabbiin uumeef rabbii keenya tokko cumsu isa abbadu. Lama. Tasadeessaadhaa aniin kuni addunyaa irratti jiraachuudhaaf akka haati teenya haa waan abbaa keenya booharsitetti anis intala na booharsitu qabaachuun qabatti ilmi namaa beekuudha qaba. Duuba tanaaf jecha isii isa booharsitu godhachuudhaaf maaltu isaanirra jira isiirrattis. Gurbaan hoggantala takka laallachuu deemu. Laallaan sabummaa, shanyummaa, gandummaa, gosummaa, jilbummaa, dheerina, qalloo, ija huulaa, konkona, qaarruu waan ilmoon namaa intala dhalaarraa gartee barbaaddu diimina wama fedhe haa ta'u dubbiin bakka tanaa miidhuba. Bareedinni si nafu rabbi waliin namaa kennu ni'ima. Wanni waa hunda dura laaluu qabdu yaa gabricha rabbi ati hafuudhaa deemu intala tana lalalal sanyiin isiin irraa dhalatte. Gosa jechuu kiyyaami bara. Haadha abbaa akkamii takka. Lammeessaa warri kun warra diin qabu lama. Sadeessaa warri qabaa haadha abbaan qabaatanii isiin tuni jallachuun mala namo akkam saahibdiin waan akkamii isii tana firraa qo'achu. Isiin tun sanyii bara. Isii tana facaasuu jiraattati. Nisaa ukum harsuun lakum jirabbiin dhalaan ooyiruudha. Sanyii midhaan bareedaa firii bareedduu naa dhaltu yoo feete. Akka uummanni keenya boqqolloo bareedduu keessaa filanii huuna wixina yookiin dhugaatii fannisanitti intala takka takkasitti tiifamtee jirtu takka barbaaddee isii sanirra lafa dha'uun sirratti haa jiraattu. Diinsiidhaa filachuun sirratti haa jiraattu. Diinii fi bareedina waliin barbaaddachuun ni'ima. Ammoo intala waa shan qabdu yoo barbaadde waan gartee bakka san guutaa tadirra beektu tarabbii tokkichaaf adda lafa keessu. Ta gursa nabii Muhammad dhageessu. Ta jaarsa jaalattu. Ta isa bira gatteessee isa booharsitee wajjin nyaatallee afaan walii kaayanii ilmaan rabbiin isiif kennu ilmoo lafa keessu talilmeen diranne taheenii nan fudhanne ganamarraa bu'uura kanarratti lafa kaayachuun sirratti haa jiraattu. Kana booda maaltu dhufare akkuma ja'anittuu ilmoon buutii buutiidha akkuma ja'anitti yoo isin toltan isin lachuu toltan wanni isin lamaan jidduu bahu. Waan nama gammachiisu tan rabbii tolu ta uummata hawaasaaf tolutu ta lubbuu fi toltu namni ofii tole namaa tola durachiin dura rabbiif tola wanni isin gartee argatan duuba waan akkasii isin jidduu dhufa tanaafuu isii tan agartee filachuun akkuma nabiin keenya dhaamsanuu dhaametti yaa macaashara shabaab tazawwajuuji fa inni mukaasiruun bikumul umam yaa shamarran yaa dardarooti. Heeruma jirajira fuudha jirajira jibar nabiin keenya qaxaroon kennineefi dhaqqabaddaa umrii tana guyyaa duuti dhuftuun beeytanii namni ganamaa yeroon fuudhuu qabu yeroo ari'anii qaba yeroo dheessanii fiiganii dheessanii bahan kanatti wanni ilmoo humna qabduun voltii 200 sii qabu dhaltu ilmoon gartee yeroo sanii ilmoo fayyaati jechuudha. Tanaaf jecha nabiin rabbii duuba hoggaanii fi dhaamsanuu dhaamu maal jedhe alayhi salaatu wassalaam. Tunkaxu lmar'atu li 40 jedha. Aadatti ilmi namaa intala takka hogga fuudhuu fedhe waa afur lakkaawwata jedha. Asiin sanyiidha, asiin bareedina, asiin qabeenya, asiin maali kana lakkaawwa jedhuuba. Kana keessaa wanni namni filachuu qabu maal faadhufar bidaatiddiin. Intala addarsii rabbiif lafa keessu. Tayoora nabi Muhammad akkana je'an toleema rabbaa jettee nabi Muhammad dhageessu. Ta abbaa manaa qaaleessaa gootee bira gatteessu. Tawaan rabbiin isiirra zaqe amanfattee alhamdulillah jettee hormaata irra gatteessu. Ta hoggaa nyaata nyaattullee abbaa manaatiif afaan keessu. Ta hoggaa inni yaada qabu harkarra keessee maal taate jettee fuula isa keessa laaltee dhungurra keessu. Takka naata nagartee. Fuulduratti rabbi kadhatanii akkuma rabbiin nu dhaamsa nu dhaamete. Walladiina yaquuluuna rabbanaa hablanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata ayyuuniin.
هدوم فوني إن ثلاثة كأسيتي سلام سربي نودام دور استخارة صلاة ربي مريات إن ثلاثة جالة شومتي إن ثلاثة جالة نان دور ربي مريات نم تكو دور يا ربي خي إن ثلاثة يو دنيا في آخرة تلتوناك أباتك سناتي صلاة ركالة ما صلاة هلكن خطاب برباد دو استخارة جنة خيس اللهم إني أستخيرك وأستقدرك بقدرتك بكسن جرت الدبين أتي خيست يا ربي إن تلتنا تمك أن سيدا إفتونا دو أي خيسا مقادري جالت دينا جالت تيو خيرنا قبات الدنيا في آخرتي دفي ولن نفتي يو إسن دنيا في آخرتي ستلتنا قبات دفي ولن نفتي يا ربي إن تلتت يو تلتنا قبات الدنيا في آخرتي يا ربي نجد دلا يخاي أدان نقول إسيدا في سباسي تانا بكا نتبفاقين قدان نتير رانفنه تناس دبلتي دلقون سرتي هاجراتو إن شاء الله تعالى ربي إنك أبد سنهون قيس وجه سن جنة دوبا قافين سدي سادة أكيدتو يا أبلي إنك يمي قافي أبلي دي تيني تنا دقي فدا بك جرتني تنيرا في دالادا أبلي دي تيني تنو أكيدتو نافي أبا منخي يأيغ ربي ولي تنو في دي أمتا خودن أمتا خودن أمتا خودن الله أكبر الله أكبر أمتا خورنان كان خيستي الموتا كان أركن نيتي أبو ربي نسيهافر دوبا بكان دكيني سنك أبو بكا والآن ساتشوفا دكيتي ما يردتو هسبتال للين ركون تيتي المون أركتو ونانجال الله أكبر أنا موغا بكا تنتي دوبا أبا مناخي يرتيخ الموسى أركو داف واني ورساني تسالكني قويا أما اللي وان أركني نلافي ديران إسا غافي تقود دي سنيف واني ما شريكان ساتشوفتي المو هركاك أبتي دي موف قلبي جابين أرجي أكم جدتها دا مناخي في الرافوروج النجافة أكستين أبو الربي خي أزلين نتفت إفكاتي فوري جيدين هيا مقول إفدوبة فني ربيتين خديران سابا لولا ربين توكيتي قربا خانا دوبة إلمو لما خنيفي قمة جيسة قروجة تقامة ركون تنتو أبان من خي ياخن خانين أكان جالت لخان جالت خان أمت خود أولين دبرسيني خانين تكافولان بلال الموك أباجنا جارسخي يخوني المونا الرانك أبو جيسان شكين نجيب باجي تكان شكين تكاتين ججيرمين مالفد أنياتر را لغاتر را أفتر را جئي إرينة كل ركنا إنك أبو فولة ساخي سلالي الرب يخوخون غاف ربين قرتي إسافوري المو إسافكين نتي ججيرمو إيغالي فولة قورو إرغي egali hasan ubaredana wajinga ta edi hasau disi wanna marvaci surraje to baletin tuni salata isha iboda manadufa jette sanu khagambachun qab halkan manabule halkan inni bulu khunu torbani tiguya la majette khadurati guya to koto konu jiddudemu boda mal gode torbani guya la manadufu egali jette guya la man kana usalata isha iboda dufa halkan bule غنا موغلا فاخي صلاه فجري قبها نتنديب وجت دقي فدا وبلول اما غاب كتن خيست مالتنا مولتي ابا منا خنكوتي ركور ربي باسي المور كنان توني ماشي نجهو داف نتجيبو نت يجيرمو ايغلي ملخي يمالي مالي وني قلبي نجبسي توكو المو دبو ابا منا نتجيرمو سديسا يون ارانتنا هيخ من نهيخ جئين يونتك هيخ من نمن نلال هنجر خرا خانين أكان دقيت حديثة إن تلتد لا تكيون في جارسان نهيخ جئت جنة صوفت جئت الآن دقي دوبة ناف جئت يادا كاناتو قرتي سموتي ينج إينا غرا غلچير تجرا ميوان قرتي إيمان خي ينبوت وانين برو اللي تملكاو تكناهي مادا جئت وبلتين تين يا أبلوان كان كونم نغرتي غافيه ينا أبلتي تناد أغيسا إلمو وحركة غرتي قبيراتي في حلق حركة دكتورة هنجرتو إلمون حركة ربي جرتي سينا هدو خيسات نغيسا جارتين أبا خيني أبا توحيدا نبي الله إبراهيم تك عمت ميك أتركتي زكريا ميك أتركتي أكما الدنيا تنرد تليد نغيسا انت لجارسا وجير امد دي دم جراتي تعمى صدوم جراتي تعمى تا امرين سيرا مشنتمي ميقاد وربين الدنيا تنرتي خنا فدوبا المينا ما خلاص بشان كيسلال لي اتنمدالو مجهچ مرتي خنون
yaaduma sammuu saate sii kenne malee doktorri rabbi wajjin marii kan qabne beeqi. Hogga doktorri kana siin jiru haal ittakadta cinda raaxmaani aadaa wajjin rabbi wajjin marii qabdaa wajjin. Duuba tanaaf jecha yaa obboleettii teenya taduraatii wanni jennu akkuma warreen fakkaataa kee dura si galee hunaalika da'aa zakariyyaa rabbahu je bar gaafa ol seenee maryama isii mihraaba keessatti ashiitaati miraa nyaattu arke yeroon tun boona riskiin sa'a tanaan hin jirtu wanni kanaa boona ganna malee hin jiru eessumaa dhuftee ashiitaa tana arkatte jeen laala harka ol qabdee samiitti. Min indillaa jetteen Allahu akbar rabbirraa kamis sii dhufe hin jenne laal imaana isa bakka tanatti namtichi kun maal dalagaree if qeeqe rabbiin intala tana bona aaraa kana keessatti ashiitaati miraa isaaf isiif kenne ta masgiiduma keessa teessu tana anaa umriin tiyya arraa amma 90 wahii ilmoo naa kennuu dandee jeen rabbi kadhate hunaalika da'aa zakariyyaa rabba. Bakka tanatti karaa rabbii deebi yaa fayyada keenya namni gartee waan argame irraa gorsa fudhachuu gaari akkasi duuba gaafa rabbii isaa kadhatu fastajaaba Allahu laal hogguma san keessatti harka dhuun deebisaan godhamteefi harka dhuun mucaallee maqaa sii baafnee jeen rabbiin laal odoon harkatiin sii kennina jeen yaa rabbi anaa umriin tiyya hanganaa qajaartiin tiyya umrii hanganaa sa'a tana boodanuma dhallaayii mee milikeetuma tokko. Akkaan ilmoo arkadhu yaa rabbi akkaan lubbuu tiyya tana abdachiisu akkaan gartee ilmoo dhabaan addunyaa irraan deemne namni tokko haduu'aayinaa godhu kana dhaalu tokko akka arkamu niin argadha jechuu akkaan itti amanu yaa rabbi kiyyaan agarsiisi jeen guyyaa sadii nama dubbisu hin dandeessu jeen namni suma dubbisaa ijumaan eeyida jeen gaafa milikkeet akkas taate booda jaartiin ta'e ilmoo si'a qabattee beekadhu jeen rabbi duuba rabbiin namoota akkanaa cufa hore. Dandeessisaatiin rabbiin siin haa dhaqqabu rabbiin ilmaan gartee atiifirraa if quba hin qabne si haa kennu dhalarraayis dhiirarraayis ilmaan durriyyaa saalihaa warra rabbiif tolu nabiif tolu diiniif tolu rabbi si haa kennu. Ammoo jecha keetiif jecha gartee yoon arraan tana hiikamee manatti deebi'eef namina fuudhu hin jiru jechuu kee jecha rabbiin jibbu dubbatte dafii rakkaa lama salaate rabbii kee araarama kadhu tawbaa. Karaa rabbii keetii deebi'e maaliif yaa obbali intala si caaltu bareedinaan tan addunyaa tana cufa caaltu yoo jenne dhalaa keessa Aayishaa binti Abubakar Siddiq amma 9 keenya toora amata 56 duute jara keenya isii amata 19 nabiin keenya bira akhirame intala xiqqoo ijoollee sakandariiti bar isiin san ilmuun arkanne duuba ati ilmoo dhabuun warra adaabaa jechuu miti. Ati gartee ilmoo dhabuun dhalaa gadi gadhaantudha jechuu miti. Ati ilmoo dhabuun fedhii rabbiitiin. Rabbi akiju laal yahabu liman yashaa'u inaathan wa yahabu liman yashaa'u dhukur alaa yaclamu man khalaqa huwa al-latiifu al-khabiir. Namni kun fabrikaa rabbiiti. Kafedhe ilmoon kennaaf jilaal. Kafedhe ijoollee dhalaatiin itti cabsaje. Kanin fedhe ijoollee dhiiraatiin itti cabsaje. Aw yuzawwijum dhukraana wa inaathan jaabar rabbiin. Khafeenu ilmoo dhiiraatii fi dhala walitti qabnaaf gara lachuu wal qixaaqotom wayajacalu man yashaa'u aqiiman darajaa sadeysaatti nama feene masheena goone je gurbaas imtalaas lallaal wayajacalu man yashaa'u aqiiman rabbiin kafedhe masheena goone je xikmaasaatiin fedhee ilmoo sii kennuun ati gartee siif kheyriin qabdu sababa ilmootiin kararraa jallatta ilmoo guddifachuu hin dandeeysu ilmoo balleessita wamo fedheefu haa ta'u. Tanaaf rabbiin akkuma jannata uumee jannata adaaba uumee warra jannata uumee warra adaaba uumetti kaani ilmoo kennee kaani fi ilmoo dhorkuun fedhii isaati fabrikaa isaati. Tanaaf jecha malee kana jecha rabbii irraanfattee saniif illee rabbii kee araarama hadhu duuba dhumarratti nuti gartee namni dhaamsa dhaamnuuf obboleessa keenya kasi fuudhe yaa obboleessa keenya ilmi namaa tokko rabbiin akki juun. ولا تنسوا الفضل بينكم انت لا تكلل يؤد هيتي اددم تلي طلتو اسين سي وجين دبرستين الرانفتين هم تو سي قفني من انت لا ما تخدن سي وجين جرات تفود جتي خراسي بنت اكمتو الرانفت نمني ارغرتي جارتي تك تا المان قبدو قباتي تكمو تا
kattik anani tuk abachun obbalay sikhiyyan hima guddo bar had ta ilman kabdu sun ilmo guddi fachajirti kharato konturi lagu kabdi chinki meka isi mudata tanammo ilmo dabdetana rabbin bar rabbin sikhiyse bar rabbi isin sifaye tarateti achitille hogga mana sanjirtu fadinna yosikkate izini nagodi arachin daga jettetu made itti hajar rabata dalla yasitati nyatabilcho zaadi demi afur khuni war rabbi nama khin khisata tashakkarani rabbi khisudat intalatana ilmu rabbi urkata jechu daf ballaysa isi rabbi urkate ballaysa ballaysa tam qabdi ma isin tanaf jecha yoni finna berala mawalin hinden de huyojet khil khisana jetin danga rabbi chapsin akuma gana mawlid duftati khabajada lal وحنجسي بلا تلتر إن رانفتي وان اسين فهيت قديفي يو بيرا لمو هندن دهو جد جمع چودان اسيس غافت دو هما أنا بيرا لما غرته هندن دهو اكا خياتي سدبون دن دهو ديفا مناغود خبرافا هيرمته علمو عركة چودان ملتي ميكا غره كسد تجار سبرا ديمته والله مشينا جانيني جار سبرا بقوله تربي علمو خنو فيدو غره دوبا علمو عركة چوب ملا تنافجيتش انت لتنا تكاك اباتشو اف حالال توتي قديسي بورو نمني سان نمني براي او دو اسيخي انت لتنا ديفاتشو دين ديس امو انت لتكا وقو وجنجران همين يسي تي في تولين سيم بيخن هاگا ادام بانو قد افتفا شينام براسي مودا چوملا يو اسين جراتشو فيت جراتشي امو اسين فدنا نهيخي جتشو يو برباد مرقسيتي نمني تقرا كورا نهيخي جتشون سني مت النبي الربي عليه الصلاه والسلام نمني جارسان نيخجو جنته شرف كان صوفتو يچون نموني وان كان همتن دوما حديثا تيما دوما حديثا تيما جرخين اكو ربي والعصر ان الانسان لفي خسر جتيتو متيو دابدي نما قلبي چبسيت الا الذين جرب دوبت اكو مسن حديث ني سنن لين گما دوما مالجا ما بها باس او كما قال عليه الصلاه والسلام انتلتي تكلال تركوتك كنت امني تجرون غمچو تر جارسا وجين جارسا كقبو عبادا كبو خدين كبو قيسيب الفت بطران ما دان خركوتك كنت امني جارسان تنهيخ جتو جچو دملي ونيه كان غدمي مالي فرماتا انتلتي ركوك عبد نهيخ جچون وما تكلين كبو تنافس تنقف حديثا غم درا دلان سمو خيس خايتني فينچيكنا وان غرتي فول دور برتن تا كغما بوداتيس غوتدا دوبا ولما غلتو يو رب انتلتو اسنين فد اسيل ولين جراكيسه علم ربي سفاخن يو رب غرتي انتلتي توني غباتو علموني اركتيجي ازلت رب غربا خنان نغي امتا اداني سن حقبو اسي في اللي بكديتوتي علم ربي اخنو وركسي هدو اغري وركنو متي غرتي دنيا تنرتي جمچو وجيرات جمچون ادبه شوفوا مخينيا هون هاغولو ميدي بساكنات هانغا ولتي ديبنو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ددچ جاللا وردغان والجالتو وركرا حلالاتين ولتي دامي بوستي جارات ورجرو غاري جراچو جروتو والهمت همتا في همتمان يوكين مو همتو في همتمتون ددچرت دي هاتني جرو ابا مورتي مورتي خنوف قپاي جرا ابا موهتو ولتلالا ددچ جاللا ايينو جاللا كلنس جاللا بوبسي حلالا كلنس جاللا بوبسي الهالا ما شاء الله شيخ كينيكا بجما بجاره تما دكتور لواول اسلام ربي نسن الراحه جالتو بكم سرهم بكم سسني ادبلو سنينجن ايغان كوجمتو ته دكي فتو تكينيا اما غمغاچن اسلاماتي تركانفن غاچن جچبا وفي نتفنو غاچن اسلاما سغنتا كن كيساتي غافلي ادوي مسلما يروه الدرد ديبي اني غافچودان مسلمو تيتين دماسو فيدانيف ديبيسا قوبسا هايون اسلاما ديبسن افان اوروموتي هيكني اسينيف ديهيسين غاچن اسلاما غاچن جچبا وفي نتفنو خرالا فائرني ولنبرسي فنو إرشاد مير كشمير
India. Irshad Mir, Kashmir, India Rakraji. Assalamu alaikum obbalesakhiya doktor. Rahman Rabbi sifi maati khairat tajiratu. Hayyotu islama qisa atina maana kan jalal. Sagantale tetirra wahid dumbarad. Rabbi jaza khairi sifakhan. Wantak isin hayada jisu. An barata islamu maafi amanti lebro wal birak abeakuratu. An daaid. An hayyumiti. Gafin ittifufti. Drama Turkiya khan Erturul ja'amutu jira. Drama kun youtuber tiri kardi wanjiran hundaj ajabse jira. Muslimon nina annawa India fi Pakistani tiri arkaman heddun drama khan adin kisi facha jiran. Namni drama khan hilali na jayena mur orku farra islama ja'ame furatama. Drama na wal ittifufan kun presidenti Turkiya Erdoganin de garama. Imran khan mumichimin sera Pakistanis drama khan adin kisi fate jira. Dio bandin yokin hayyoni islama India khaysa filmi khana mormon fatwa khannu qaban draman walitti fufan kun dubarto ta fkhaysa qab harkan waltuq ufi wal hammachunis khaysa jir muzika fi sena wan birotis fkhaysa ta hamma jir sena na chkhaysa jiru sena amana mamiti darga got ramadan khaysa yrosani drama khana lalun gubajrani fdam sa'ati dam to mali je gafati namni biratis khan tasadduq jam kashmiri raga fitan na gafate jir Islamu ma khaysati drama walitti fufa Erturul ja'am lalun hayyama mada Habiba Misbah Uttar Pradesh India raisani swanu makhana fakkatu gafatan Musalsala yokhin drama walitti fufa Turkiya khan Erturul Gazi ja'am lalun hayyama ma gafumatana Ammas Faisal Kurshidin Pakistan rana gafati Islamu ma drama fi filmi wan lalun ratimal ja gafinti yakajelati drama Turkiya khan Erturul ja'am kan ol antumma islamumman bara warana maskala qisati gonfata jalak surati tiyefateja gafilen kumanta malakka man hordoftoto kumanta malakka man ranu rakabejir san khaysa gafin dibato wae drama Erturul khan an debisa sinifin khan garu debisa tij wae drama Erturul qofaratir rasina jalqabarati wanta kaysinita haym am media rayro dertu finture draman filmin hundinu dibenta sagaltami sagaltu qa sagaltan ulaga halalumma khan gutani miti garin haramati qoyf khaysa qaban garin harama gudday khaysa qaban filmin hundira ko qaba garin wan harama heddu qaba garin wa murasa qaba garin badi gurguddo khaysa qaba garin badi titi qoyf khaysa qaba drama Erturul ja'u wal qabate wa e drama khana awanin gad fagenyan qoraden qabu kanafu wa e Ertul rawa hunda dubbachun dando gabaaso ta garagara dubbisetin jira artikilo ta garagara tis khan draman Erturul filmi wan walitti fufata han kaysa akka addunya ti isa irragari da jaun dubbis youtube qofarati oson ta ni draman kun akka addunya ti rekardi hollywoodis qabse jira ga wan kanin dubbisen bodan wa e drama walitti fufa Erturul khana be khudande filmin kun turkiya ti hojjetame akka nan dubbiset ti kutawan dibata coefficient ta mitor baqaba kutawan hundi sa alama fi daqiqa 15 deeratan garin bakasaji ti qodam waluma galati kutawan dibata coefficient ta mitor baqaba draman walitti fufan kun afano ta garagaratin hikame jira urdu english fi afano ta heddu ti hikame netflix irattis bahut jira akka nan artikili ra dubbise hubaddet filmin kun gutuman gutu ti islamu ma khaysa ti hayyama ma dajachun indandam sabab ni isatis aktarota dubarti da kan hijaba hin uffanne heddu tujir kanafu dibbani batti halalata hundando muzika anis khaysa jira kunis islamu ma khaysa ti haram akuma namni gafata jeeti iddon wal hammat nis jira tahulle drama kun akka drama ta khawani timiti akka drama hollywood fi bollywood iddon wal dungata zina ti dalagan khaysa ti narkam harka wal fudu fi wal hammat chun garu ni jira kanafu akka filmi wan hollywood fi bollywood harama gurgudda san khaysan qab garu dubartoni hijaba nu fanne khaysan jira muzikan khaysan jira wantoni aqida islama faalaysan murasin is khaysan jira wantoni faalla tawhida tahan khaysan jira gutuman gutu ti filmin kun filmi islama tijachun dande khanafu namni filmi khanalalun islamu ma khaysati hayyama ma daje fatwa isinif khannun jiratu hata humale awan khanarati wan dabalata jachun barbad wanninu tibe khu qabn amman tan addunya haramin gutam ta khaysa jirata jir namoni amadura filmi lalu hin ade fatin filmi khanalalina filmi khanalalun isinif harama wannina anisinif dam qur'ana qara sanin rabbi tidihada haditha dubisa rabbi tidihada sira dubisa innil rabbi tisin dehisa garu namoni filmi lalu aradan qabamtani jirtan muslimoni filmi lalan heddu tujir muslimoni heddun qanin ambeq kan arada filmi tin qabamani jiran filmi wan harama zinaif khaysa qabal lalu batanis filmi wan biro khannin zinahi mul isnira aradan qabamani jiran kunis harami pornografi yokhin filmi zina la lan jiranta garu filmi wan bollywood kan dubartin uffata gurdi uffatte irratti hirmatu lalan
warraq amasani uwisu osonta ne mul isuuc alchifatani filmi dalagallalu tijran filma muzika fi sirbe islamu manjib mu ifkhisa qaballalu tijran namni akana kan arada filmi bollywoodin hudame qabamejiru kan filmi wan hollywood fi drama walittifufa kan star tv z tv ratidihatun arada an qabamejiru nijir filmin erturul filmi wan hollywood fi bollywood rawajada wanni haman isa khaysa jiru filmi wan hollywood fi bollywoodin yowal birqabame irratiqada wal hammachun jiratus zinan kaysati mulifam namota arada filmatin qabamani jirani furmanni garin filmi lalu disuda garu yodi suda daban filmi wan hollywood fi bollywood lalura kan erturul kana lalu waj awagote dudra filmi arsala lalatin jira akka khijati filmin garin addunya tan ratti hanga amati hojjetame arsala kana arsala afan ingiliffan the message ameda lagame ratti namni aktara tehe dalage antoni kuin jama filmin kun halala jattani fatwa usoga fatani filmin arsalan allah lekhunu wan halalin tehin fkhisa qab muzika fkhisa qab dubartoni seran hijabahin uffatin iskhasatin mulifaman garu halitti dalage mebreda filmin kun nama islamu marrafa gati islamatti dehi sunidanda توس فيلمي خنلالون إبان إبتي حلال جدشون دندين غرو أراد فيلمي لالو تين قبام تني جرتان تانان فيلم لالو برباد دن تانان الرسالة لالا دراما والتفوفان عمر بن خطأ بس نجر دراما والتفوفا كتاوان صدو مقب وقوت مراس درو حجتامي چانالا امي بي سي جامون حجتامي باسين سا موتما كترين خرا كتر فاونديشنين اوبفامي ان دراما خنلالي تين جر دراما قنس إبان إبتي دراما إسلامات جدشون دندين سببني إسا موزيك آتو خيس جر دوبرتوني حجابا سيرانين افتينيس خيسات تركمن هاتهو ملي دراما الرسالة في عمر خيس برومسي جابا نجر حديثوني خيسات تنهيممن قرآني خيسات تنك أراموان تيفهالان غاريد نمغر إسلامات تدهيسون دنده دراما خنن خيسا وني نمك أنفتشيسون جر حرام قدان خيسان جر موزيكان خيسان جر الحمد لله حديثوني دراما عمر خيسا جران إرهدون ساني سهيها حديثوني مراسني خان دعيفان جران قرقوته دندا خنافو خنين جران قيسا إني إرقارين الرسالة لالو غرو أراد فيلم لالو يوك أبا تشوباتن الرسالة سلالنا أراد دراما والتفوفاتين يوك أبامتن أمو دراما والتفوفان غارين خان عمر خان إرتورو لصدركا الرسالة في عمر انقو غرو وان تكسين التهايم دوبرتي قردي تقو وفتي تجراجن دوبرتين تون افتك امخي يروي سنين افد غرو ريفين سقيه هين اويسو يوجت اسلامو ما خيست فدت من قبا ريفين سقلا ديمون اسلامو ما خيست اوركادا غرو غردي غبابا افتني قلا ديمور هوچو بل او افتني ريفين سبنا غدون روي جان ان غمخيان دوبرتي غردي غباب دو غدت قلا ديمتو تانان حييق امخي اويسين جان قاما غوتو افت بل ان اويسون وان فدت مقب انتلتي هوچو بل اون قامسي هاغوي دي ريفين سقلا ديمتو harka khudanin intala gurdi tiqon qulla demtu calti lakki lakki gurdi ba fachu barbadda e gasu qama gutu hijaban uwisi yo defense ha qulla distutati gurdi hin ba fatin hijam hijaba gutu uffaddo yo hintane gurdu matetin ittifu fijachun de bisado fati an haye gurdi uffatu disi qamisa qama khe gutu doisu uffaddun jaan gurdi qofa uffatani harma filap emul ifata kharara demurra qamisa bal a uffatani defense qulla demutu rowijada kanafu halu mol fakkatu namonni arada drama walitti fufalalun qaba manijiran namonni arada filma lalutin qaba manijiran erturul yola lawaj filmi ertulir rawanni hundi dugamiti tari dugandi benta di demo qofata hudanda garu ilmana ma islamat dehe sudaf garida namakha khasudaf nita yabo ammas irade beitin isnitima an drama walitti fufa ertulir ratti qoranno gad fageñan hanga ammatin gageesin annama beisisa dalagu simiti garu gabasan dubiseratti hundawe wanni isinin jaw e harami erturu lalun harami garu arada filmitin qabamtani filma bollywood lala jirtantanan filmi hollywood lala jirtantanan sannin isani erturu lalun irreisini foy bakatana tihalan akka ifesini ftahum barbad filmi hollywood fi bollywood lalura yodan deisan hunda walitti qaba firadisa kun filanno durati garu arada filmitin qabamtani jirtantanan filmi hollywood fi bollywood lalura ارتورو لالون الرئيسين فوي كون ديب ساقبا بادا تاوس اماس فيلمي ارتورو لالون حرامي فيلمي وان هوليو دي في بوليد والين يو والبرك ابنگرو حرام تكا قبا انشاء الله فيلمين اكا ارتورو اسلامت تيسن دهي سومل اسا فايدمتني بودرت قوتو ما انقوتو تيوان فيلم جامو افراد ايسو دان ديسن وان توتا حرام خنين ديساني قرآن دوبسو تي ديبو دان ديسن قرآن قرؤون وانغاري فكين يبرون قبن حديث دبسون وانغاري فكاتان قبن ام فيلمي اكار رسالة دلقون دندو
sababni isaa qajeelfama xiyyaa waliin galu Ertuuruulii miti diraamaa walitti fufaa kan akka Umaris dalaguun danda'u. Sababni isaa qajeelfama xiyyaa waliin galu inshaa Allah guyyaa tokko filmii Ar-Risaalaa caalaa filmii gaarii ta'e dalaguu fedhin qaba. Garuu seerota islaamaa hunda hordofuun barbaada. Meeshaa muuziqaa takkaillee fayyadamu garuu sagaleewwan islaamummaa keessatti hayyamaman fayyadamuun hin danda'a. Kanneen halaal tahan jechuudha. Seera kanneen hunda hordofuun ni ulfaata. PSTV irratti kanuma godhuu yaalaa jirra. PSTV irratti meeshaa muuziqaa hin qabnu sagalee ilma namaa qofa fayyadamna. Dibbeen culamaa gariin hayyamamee gariin mormamee jira. Nuti dibbee fayyadamaa jirra. Kanarratti hordofnee inshaa Allah rabbi akka hawwiitii yanaaf guutu du'aa godhutti hin jira. Guyyaa tokko filmii takka kan guutumaan guututti seerota islaamaa guuttate hojjetuun barbaada. Seenaa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tahee waa'ee qura'aanaa tahee yookiin mata duree biraarratti qulqullina gaariin dalaguun hawwiitiyya. Inniin an dalaguuf deemu kun kan qulqullina gaarii qabu akka tahu hawwiina. Kanneen qulqullina gad'aanaa qaban jiraachuu malan an hin beeku. Gama dhaamsaatiin kan akka Ar-Risaalaa kan qulqullina gaarii qabu hin jiru. Inshaa Allah du'uu xiyyaan dura filmii tokko kan qulqullina gama dhaamsaatiinis dalagaatiinis qabu akkaan dalaguu danda'u du'aa godhutti hin jira. Deebisaasiif kanneen jedhetti nabdadha. Or maybe on some other Islamic topic and a very high quality, it's my desire so that at least we can say there is one movie of high caliber. There may be movie of low caliber which may be following Islamic principles totally, I don't know of them, maybe. But of high caliber, of high quality, like the movie of Message, I don't know of any. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He give me the opportunity to do that, inshallah, before I die, inshallah. Hope that answers the question. If I'm gulguloyne kadukna moyu ilahin nufibse kabunda dandayu akkadar jabde rugani fabbayu Nuran huda nife Rabbi nufa kayo. Masha Allah ayu islama guddicha Dr. Zakir Naik. Rabbi beekumsa irraan beekumsa siyaa dabalu. Ammas gama qophiitti aantutti isin dabarsina. Barnoota aqidaa qulqulluu dhageeffannee walitti jechaana. Garii gariin namaa waan hin taane yaala ija makhluuqaatiin khaaliqa ilaala. Alhamdulillahi rabbil alamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaah wa alaa aalihi wa ashaabihi wa sallama ajma'iin. Dhageeffattoota fi hordoftoota raadiyoo Nuur al-Hudaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutaan 95 soo kabarums keenna arda min shuruuti takfiri wa mawaani'i kan barannaa. Sharti nam kabarsiisu maani'a takfira waan akna min kafar akka kufriin nam kanatti murtoofne dhowwu waan kan walillaalladha. Nam kabarsiisuun kufri nama murteessuun Ahlu sunna wal jama'a biratti akka laafa kanatti hin argamu. Akkan jechuun ahlu sunnaan nam hin kafarsiisanii jechuu miti. Kufrummaa namatti hin murteessanii namichi yoo inni waan barbaadellee dalag muslim tahaa kaafir hin tahuu jechuu miti itti murteessan. Ammoo olum kaanii akka namni gari amma kufriin is bira kufrii wam tokkotti ulaalamtu kufrii nama murteessun warra gari biratti. Akkas jechuun mitiidha. Akka isaan dalagan sun kitaaba sunnaa wal dhaba kufriitti ariifachuun nam kafarsiisutti ariifachuun kitaaba sunnaa wal dhaba kitaaba sunnaa wal faalles ahlu sunnaan kitaabaaf eegisuuni sunna rasuula waliin alayhi salaatu wassalaam deeman tanaafuu nam tokko imaanis irra mulqu islaamumma keessaa is baasu kufrii isan murteessu dhiigi isa halaal godhachu. Horii isa halaal godhachuu akkanatti ittiin seenan. Maaliif ennaan kufriin waan rabbiin murteessu waan rasuulii alayhi salaatu wassalaam murteessu nam rabbiin kafarsiisan. Nam rasuulii alayhi salaatu wassalaam kafarsiisan. Haqiidan sunnaa akkana. Tanaafuu isaan shuruut kaan shuruuta jiraan maani'a jiraa jechuudha. Kufri tanallee addaan qoodan kufriin dalagaa kufri. Jecha
kufri muayyannan beekama akkanatti addaan baasani. Dalagaan tokko jechi tokko yoo inni kitaaba wal dhabu yoo inni sunna rasuulatiin aleyhi salaatu wassalaam wal dhabu dalagaan kun dalaga kufrii jechuun dandeetta. Jechi kun jechi kufrii jechuun dandeetta. Maaliif ennaan dalagaan kun qur'aana hadiis faallesse. Ammoo abbaa dalagaa nam dalaga kan dalagge ka jechi kan dubbate nam sun kufriin isa murtaahuuf shuruut si barbaachisa maaniic si barbaachisa. Akkana wakan lamaan addaan baase. Amma achi ilaaltee haadhal qawlu qawlu kufriin jechuu dandeetta. Haadhal ficlu ficlu kufriin jechuu dandeetta. Dalagaan kun dalaga kufriiti. Jechi kun jechu kufrii hin dandeetta. Yoo dalagaan sun kitaaba sunnaa wal dhabe. Yoo dalagaan sun kitaaba sunna faallis jechuun hin dandeetta. Ammoo namicha abbaa dalagaa isaan kaafir jechuu kufrummaa isaan murteessuun abbaa jechaa kufrummaa isaan murteessuunii waa hedduu si barbaachisa. Shuruut waan jedhan. Mawaani waan jedhan. Namni bakki sana gargar bahaadha. Ahlu sunnaan jechaaf dalagaatti kufrummaa murteessanii tanamicha ammoo ittiin ariifatan. Shuruut itti laalan. Maani itti laalan. Warri biraa akkum jecha kufrummaa murteessu. Akkum dalagaa kufrummaa murteessu. Abbaa jechaatiif abbaa dalagaallee kufrummaatti murteessa. Addaayyuun hin baasu waa tokko. Waan xiqqoo sila namni keessatti hin kafarrellee keessan nam kafarsiise. Maaliif innaan rakkinni isaa kitaaba sunnaa hin hubanne yookaan kitaaba sunnaa ilaalchi warra ahlu sunnaa wal jamaacatiin hin laalle ilaalchi biraatiin laalle fahmi isaaniitiin hin laalle fahmi biraatiin laalle. Kanaafuu waqtii hedduu alkitaaba sunnaa alaa fahmi salafil umma wanni jennuuf tanaan ilaalcha kitaaba ilaalcha. Hadiisa keessan namni wal dhaba. Gariin fahmin inni kitaaba laalu. Fahmin inni hadiisa laalu fahmi khawaarijaati. Gariin fahmi mu'tazilaati. Gariin fahmi ashaaciraati. Akkanan wal dhaba. Fahmin kun cufummaan isiitu jallinnaa fahmi tokkotti malee. Fahmi ahlu sunnaa wal jamaacaa saxaaban rasuula akkamiif fahman? Warri achiin duuba ka ulamaa kataabi'a kataabi'u taabi'a. Ulamaan gugurdaan akkamiif fahman? Akkamitti hiikan? Akkamitti fassaran? Akkamitti fudhatan? Jettee yoo karaa kan hin deemin hin jaallatta. Kanaafuu namni akkanatti addaan bahaa jechuudha. Arwanni waliin laallu shuruuxa takfiira. Akkasumatti maaniica takfiir waan jedhan kan waliin laalladha. Shuruuxa jechuun ulaagaa. Ulaagaa kanaan malee namni hin kafaru. Maaniica jechuun dhowwaa. Wanni sun nam sun irratti argame jennaan kufriin ittiin murtaahu. Wanni sun namni sun irratti argamuun kufriin isaan murtaahu dhowwaa. Maaniic jechuun akkana. Wanni kun waa walii faallati. Maaniicaaf shartii siin jedhan kun walii faallaa. Akka fakkiyyoo fudhannu. Cilmiyaa jennuuti. Beekumsaadha. Namichi waan nam kafarsiisa dalagge. Ka waan nam kafarsiisa dubbate. Beeka tahu. Namni kun nam waa beeku. Wanni inni dubbatu kun. Wanni inni dalakkuun nam kabarsiisa imaan namirra mulqaa islaamummaa keessa nam baasa jechuu beeka. Ada waan kan beekuu deemee waan kan dubbate yookaan hojjete. Kufriin namichi kana itti murtaa'a. Maan jennaan shuruuxii kufrii ulaagaan kufrii isirratti argame. Summaan namichi beeka tahu. Wanni inni hojjetu kun islaamummaa keessa nam baasa. Wanni inni dubbatu kun. Islaamummaa keessa nan baasaa jechuu dhibbaa dhibba beekadha. Yoo akkana ulaagaa kufrii keessaa tokko irratti argamee jechuudha. Faallan kana wallaaladha. Namichi yoo inni wallaala ta'e wanni inni dubbate wanni inni dalakka kufrii kun islaamummaa keessa nan baastii nam kabarsiistii jechuu hin beeku jaahil wallaala. Wallaal qabaa hin beeku waan kan hin beeku. Kun maaniic kufrii keessa jira. Akka kufriin namichi kanatti hin murtoofne waan dhowwaa keessa jira. Namichi waqtii waan kan hojjetu jaahilaadha. Wallaala. Beekumsitti hin qabu. Wallaala bir jira. Jahli bir jira. Sabab wallaalatiif. Sabab jahlitiif. Wanni inni dalaguu jiru kun. Wanni inni hojjechuu jiru kan inni dubbachuu jiru kun.
islaamummaa keessaa nan baastii jechuu quban qabu. Wallaala hin kafaruu dhaala kanatti. Fakkii kanaa torbaan dabre hadiis tokkisanii fidee jiraadha. Hadiis namichi ijoollee isaa dhaamate yoo handuu na gubaa eegisuun waan hafellee daakaa bulleessa qilleensaaf baharin na naqaa. Qilleensaaf baharin facaasa. Maaliif ennaan rabbiin narra danda'ee jennaan adaab jabana adaaba an balleessa guddaa hojjadhe narra danda'ee jennaan na addabuu danda'ee jennaan nan dhiisu akkaamtu akka bada garte na qixaaxa. Tanaafuu na daakaa qilleensaaf baharin garte facaasaa jedhe. Rabbal alamiin walit qabe baharilleen waan sirbuu kenni lafaalleen waan sirbuu kenni jedhe akkasii walit qabe. Waqtii suni namichi fuun rabbi dur dhaabate. Rabbiin gaafate maaliif waan akkana daladdaa jennaan soda keetiif yaa rabbi waan kan dalagee jedheen. Rabbiin nam suniif hin araaramu. Namichi kun yoo isaan laaltan dandeetti rabbi keessa shakki. Fakkiif akkasitti baahriif facaasanii qilleensa facaasanii jennaan rabbiin is qixaaxuu hin danda'u jechuu shakki. Namni dandeetti rabbi keessa shakki hin kafar. Namichi kun ammoo hin kafarree rabbiin isaa araarame maaliif ennaan fa'innahu jaahil wallaala. Wallaaladha. Sababni inni wallaala ta'eef hin kafarin. Tanaafuu wallaalan hin kafaru. Akkanaan ammoo kan qabanne bakka maanta wallaala kan qabanne nam deemtu faana beeluun kullee wallaala isum gaafin taa'ee qabri gabbaru. Ka waan adda addaa gabbaru. Ka muki gabbaru. Dhaka gabbaru, jinni gabbaru, shirki, shirkiin guddaan kuffuri islaamummaa keessa nan baasa. Nam guutuun kunillee wallaala, kunillee wallaala jennee waan kan babal'isu hin qabnu. Ani finnaa yoo akkan godhan namni kafaruu hin jiru. Nam cufaa wallaala jechaa deeman akkanaa miti. Nam gargar baafachuu qabda. Hin beeku moo hin beeku. Beekan hagamit jir ka jallatu. Beeka hagamit jir ka beekaa didee nam jallisu. Kanaaf wallaala jechuu hin qabdu. Du'aatii shirkii, du'aatii adrixaa, du'aatii qubuura ka qabriin nam yaamu, gabbartii qabriin yaamu, gabbartii awliyaa yaamu, ka achiin caalima jallinnaaf jecha jallate ofillee nam jallis. Hagamit jiraan? Hedduu. Ka akkanaa kan cufaa wallaala jechuun qabnu. Wallaalummaan daangaa qabaadha. Waan jira cufaan yoo ati wallaal jettee dabartee haala kanatti dubbiin gartee hin rakkisan. Ammasitti. Walan barannee jechuun tokko shartii talammeessoo faalla shartii kanaati maani akka jenne wallaaladha. Namichi waan nam kabarsiisa hojjate beeka tahu faallan kanaa wallaala. Yoo inni beeka ta'e hin kafaru. Yoo inni wallaala ta'e hin kafaru. Dubbiin asitti addaan baate. Shartii maani ka waqtii hedduu lamaan sunnaa jedhu. Akkanaa jechuun wanni lammeessu ayyakuuna muta'ammidan kanaadha. Shartiin lammeessoo ka kufrii namichi waan kan beekaa dalagu beekaa dalagaa beekaa odoo gartee beekuu wanni kun waan nam kabarsiisa waan imaan namirra mulqaate waan islaamummaa keessa nan baasechu odoo beekuu dalage. Nam kanaan maan jeen muta'ammid beekaa dalageedha. Faallan ammoo beekaa dalagu dogongoraan dalagu yookaan irraan fin dalagu akkanaadha. Irraanfatee dalagi yoo irraan fin dalagi kuni maani al-kufr kan keessa shartiin kufrii ayyakuuna muta'ammida. Faallan isaa ammoo ka maani'aa ayyakuuna naasiyaa. Wanni kun lamaan akkanaa waliin deemti. Am nam tokko waan kufrii dalagi waan nam kafarsiisu beekaa dalagi. Shartiin kufrii isirratti argame. Ammoo irraan fin dalage maaniic kufriiti waan kufrii dhowwaatti sirri jira namichi hin kafaru. Wanni kufrii dhowwa sun asimmaan irraan fi haali inni waan kan irraan fin dalage kafarsiisuu hin dandeenyu. Maaniif ennaan irraan fin siyaan? Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaamu waan jedhu. Inna Allaha tajaawazaan ummatii al-khaxaa wanni siyaan. Wamastukrihu alayhi rawaahu ibn Majah. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkan jedha. Rabbiin ummat kiyyaaf bir dabre waan isaan irraan fin hojjetan waan isaan dogongoraan hojjetan
وان اسان دركين اوجتا ربي لامتك يا فديسه جرا بردبري في جرا رسول عليه الصلاه والسلام كان تنافنا متي وان كان رام في نجت وبد اسيت الرام فين هذا من موانع الكفر بيكا اوجتون من شروط التكفير فالا وليت كدراك يسلب بيكا كسمني العلم من شروط التكفير فالا كان الجهل من موانع التكفير بيكم ست جنان فالا نسك موانع ولا لا بيكا دلقي جت جنان فالا نسك مانع الرام في يوكنا ما ستي شرطي لماف مانع لم فدن شرطي لمان علمي التعمد مانع لمان الجهل والنسيان وان كان توكو توكو نتلوفنا توكو توكو كايتانو اي يكون مختارا وان كان بيكاد لقو كاسين دورا كاسين كاما اي يكون مختارا وان كان فريسات فلنو اسات اججو فريسات دبت فلنو اسات دبت اكن وان ني دبت كاين ني دلق وان نم كفر سيست وان دلق يوكا وان دبت كان فدي اسات فلنو اسات دبت دلق تالان كان وان نس درك سيسه هنجرت دركين هنجرت دركين هندبن دركين هندلن نيجچو يوكنا فلنو جن تالان اسا درك يوني فلنو دبت فدي دبت اسيتي شروط تكفير ارغمي فالان كان مانع تكفيرت ثم دركين دب فمو دركين دلس فمو غافن دركي جدما فالا تكفيرت يجي يو كان ستي شرطي سديف مانع سديف دن شرطي سدين توكدرا جهلي كلميسو بيكا دلغو كسديسو فلنون دلغو مانع سديف دن كدرا ولال كلميسو الرامفي كسديسو دركي ترافو شرطي سديف مانع سدي فدنه برومسيك انكاردا اسمر رغبابتا بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا الله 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 مولا بكاساني مالي الله خالك وانكينيو الله جچا المناما الله باطل دغينيو الله سموتني ربي الله قراچون دندينيو الله قراچون دندينيو الله دانغامي نوفكاي الله لكن تركم فنو الله قرآن فديسان الله كفتا كبانو الله كفانا جيرانو الله قرآن فديسان الله كفتا كبانو الله كفانا جيرانو الله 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 مولا الله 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 مولا ما شاء الله شيخ كينيكا بجمع في جالتما أستاذ حسين سورابورنا ربين اسن الرح جالتو أما السدركا كيسان أولنوها فولوه بكو مجرتاني تسنا ديسو سننجن إغان كبجمتو تها دقيفتو تكينيا في دي ربي تين سغن تاقو يار آتف كنديفاني أسمرتي قولمنا هنگ سغن تاي تيانو ولي تدجانو تي نغي ربي كيسان فجرات دا جروك أناني كيسو قبات دا ملكي دنيا أكرار قد دا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نور الهدى صورة قلبي مسلمة